Siiduunaan baatee jirti. Naan jennaan eessa jedheen wannoodhaan walloltee eenyu fatiyaadhaan walloltee dhaqee gaafadhaa naan jette. Ishii hundee odoo natti himne jedhee fiigee dhaqe. Wayitaan fiigee dhaqu hin jirtu. Lakkaa isiin mana isii dhayxeerti ofirraa gaafatuuf maaliif na arrabsite jette. Walloluuf ta'e gaafatuuf ta'e isitu beeka sii galee. Achi itti bilbilee narraa kaasuu didde kuloo madii ragaa madiittis dawwalaa ture narraa kaasuu didde siiduu nan deemte dhaqe dhaqee itti dawwalee nan narraa kaaftee dafii amma gabbuu jedheen. Kaleessaan intala tana ormarraa dhoorgaa ture har'a si dhoorguun dadhabu kootti jennaan fiidee gadi buute siiduu nan. Gisee gadi buutee qabee deebi'e daa'isiin nu argaa turte jaarsoo jinna tumuu dhufanii jette. Mee rabbiif rasuuliidha asaba. Jaarsoo jinna tumuuf dhufanii anfattiyaa tumuudhaaf nama barbaachisa halaqaa tumii walitti yaa'anii deemuu nama fe'isa. Ani mucattii tana nama isiisee saree tana argite ijaartii tiyyarraa qabatuuf jala deemee achitti itti ka'e isiiyyuu akkamitti oduu natti himne deemtaa tuni taasii aarti live irra jira viideettuma gadi baate. Live irra ture ani ila ijoolleen argiteerti asuun argiteerti asuu irratti cufee bahe. Hin argine hangisee isiin gadi baate waan biraatiif baate si asuuqii deemuuf saara dhufee natti hime. Fatiyaan siiduunaa arrabsitee siiduunaan aartee mana dhayxee. Wayitaan dhaqu hin jirtu. Wayitaan gamaa gamaan ilaaluu hin jirtu. Itti dawwalee naan achii dhaqee naan jette. Dafii gadi bu'ee itti ka'ee buuse. Bakka amma dhiisiree Siiduunaa diingaa waan jettee abraaraan qabdi. Gaaffiin barbaachisu kiyya laal. waan Gaaffiin kiyya ifa siiduunaan ifa arrabsiteerti jirudha mana waan keetitti. ta'eef. Urgoo. Oo. Siiduunaan arrabsiteerti mana keetitti. No arrabni wayiyyuu hin jiru. Ani iyyuu hin arrabsine bara arrabni hin jiru baay'ee. Namni akka dhuunfaatti siidunaan maqaadhuma namaa meeshin hin goone dhugaa dubbachuu fi arrabni hin Waan isin jiru. dubbattee waa'ee isii ilaallata. Waa'ee iluu dubbataan turre ati. Waa'ee iluu dubbataa turre yaadu waan hin jedhu irratti Isarratti yaada atis hin gandummaa eegaltee moo ganda kee jaaladhu maal hin jenne? Yaa sanatiyyuu ganda koo mana keessaa kaa'a jennaani namni dura kan ofii jaallatee kan hambaa jaallataa itti kanuma isheen daamu waan sana jijjiirsuuf haasa'aa turte. Ayyee anan man dhiisa ula. Urgoo har'a har'aan dhiisaani. Qaallittiin tun dhugaa dubbatuuf samoona kana na tuttuquu baay'ee barbaadaa turte na jalaa elise. Suma dhugaa rabbi. Suma dhugaa rabbi isinii himaame. Mucattiin kun ana tuttuquudhaaf daangaa kiyyarra wanni isiin hin goone hin jiru samoona. Maaliifi akka polotikaan tiktook kanan beektan ebaluun geemii isii waan hin dhayneef ebaluun geemii isii hin dhayneef argitee akkana godhata akkanaan hin jenneef obsee dabarfataa ture daangaa kennarra deemte hatta isiin bar gaafa ani geema taphadhee akka ani fixee irraa bahee mo'ameen dan in dannaste mirqaana wallaahi summa billaa naaf isii faamiliidhaan beektan mirqaanaan ulee qabatte akkatti mana kanaan uluu keessa fiidee dannaste das jedheeni waan isiin natti rakkoo isiin natti godhatte I don't know nama isiirraa kaleessa qolataa ture nama bineessa meeqa afaanii fuudhee ture sinii galee. I don't know mucattii tana mee har'a dhiise bor dhuftee na yaabbatti bor jaartii tiyya yaabbatti akkam godha harkaan dha'an mucattii intala dubartiiti mucattiin tun. Amma dhiisii bakka reedii maan dhiisii jedhamte miti dhiisii ati. Furmaanni maali? An nama barri furmaata firan No qabdu. furmaata namni asirraa Hundatti furmaata sii dawwale kaa'u tokko iyyuu hin namni jiru hundi bakka waa'ee wanta isiin karaa barbaadu deemu qabduun ilaa filaameedhaan akka ilmoo namaatti itti dubbadhu ofirraa dhowwii yoo waan daangaa darbe jiraate. Ilaa filaamee beeku namittiin kun. Kanarraan kanaaf ammoo Odoo dhiisii. beekte bar gaafa namarraa kadhadhu san beeti turte. Har'a ani sitti irraa kadhee achitti ol baatee nama arrabsaa turte ani rakkadhee isii wajjin har'a natti tarte. Amma dhiisii bakka yoo mana cufii bahe yoo intanii jechuu dadhabde yookaan immoo ajandaa jijjiiri. Barbaachisaa miti akkas teessee. Amma ilaa wanni goonu urgo. An dhugaa sii maami. Fatiyaa hiisisuu osoo hin ta'in qabsiisee biyya galchuu osoo hin ta'in adabbii seeraa fudhatuu qabdi. Dhageette? Adabbii seeraa fatiyaadhaaf dirqama maaliif jennaan seeraa fi nullee kabajuudhaaf adabbii seeraa isii barbaachisa. Yoo adabbii seeraa hin fudhanne mucattiin akkanaatti nu yaabbatti. Bara dhufaa darba next dheengadduma guyyaa 3 dura makii yaabbataa turte. Guyyaa san dura torbee 2 dura haadha faaxe. Mee badiin kana hunda keessaa eenyu isiniif fakkaata? Isinummaan namni tokko ji'a tokko keessa nama 4 nama 5 gaafa ol lolu nama 5 san immoo nama tokko kana badii qaba mee jara kenna. Mee akkam goona bar dhiisuufis hin rakkan tarkaanfii irratti fudhatuu hin rakkan seeran gaafachuu hin rakkan nama argitee wannoo taate bar bishaan nama bishaan afaan nama jiru mee faamiliin isii dhoorguun dhabame samoona maaliin eegalte beektanii akkasiin dubbii barbaadawwan ani callisaa tureef yoo isiin na tuttuqxu yaani ishmurii adda addaatiin maaliif dhiise beektanii biyya galuu barbaadaa jette nuun sababattee maaliif biyya galti maa biyya galuun noormaala karaa ofii fixattee porososii ofiitiin biyya hin galtu. Porososa fixattee biyya galuu osoo dandeettu akkamitti nama lakkaftee biyya galti karaa kennan mallaqa shaqqalattee galti rabbiif rasuulii jedhaatiniin. Mee akkam godhuu qabna? Nama akkanaa kan akkam gootame? Karaan ittiin galan hin jira bar noormaala Isbaasee waan jedhamu jira isa baafattee galuu osoo dandeettu nama walloltee ebaluun na hiisise ebaluun na galche jechuudhaaf sababa barbaachisuun mucattiin dhuguma galuu barbaaddii porosesii keessa jirti. Galuu san garuu lafa galuu hin barbaanne siin. Yatiima dhiisaa. Akkana nu arrabsaa jiraattu Firdawse akkasuma bakka kanuma isii sirrii jirti nuti dogongora qabna jechuudha. Isiin hima nu arrabsiti nu arraba isii dhugaatuma fatiyaan sirrii jirti jennee harka dhaatuma akkasuma jiraachuudha bakka kanuma murteen sirriidha kun. Isiniif sirriidha kun. Isiniif sirriidha. Mee warri na kadhattan isinumaan jechaadhaan. Isiin nu arrabsaa jiraachuu sirrimaa kiyyaayyuu miti no problem kiyya dhiisa ani hin dhiisa fi nama anuu namarraa kadhataa ture waan ta'eef hin dhiisa fi isuma biraa jedhe. Nama tokko gaafa arrabsitu isa kanatu argitee akka isiin nu arrabsitu godhe dhiisa fi fayyaan qabdu maraattuudha dhiisa fi dhiisa fiin kun akka isiin argitee matarra dhaabateetuma nu cafaccaftu nu cafaccaftu maal jechuudha eenyutu eenyu sirrii eenyu bada. Fayyaan qabdu odoo namni fayyaan qabne akkamitti laayivii banatee viidiyoo tuqee fiiltarirra kaatee bareedduma fokkattu jedhee lippistikii dibatee laayivii gala jedhana maraattu jettanii adaba namatti hin qabina maraattu wayiitti fayyaa guutuu qabdi namitti. Haay maraattuudha maraattuun fiiltararra kaattee seenti laayivii tolfattee chaarjii guuttattee taap taap godhaa koppiliinkii godhaa jettee min ishee maali wanni akkana seera addunyaarra hin jirre maa fiddan maraattuu miti nagaa qabdi fayyaa qabdi isiniin jedhee bara. Nama qabatu dhabne bakka namni garatti qabannu dhabne argite garuma hundatti rakkoo ta'e hiisisuun rakkoo ofirraa kabaluun rakkoo gorsuun rakkoo callisuunis rakkoodha osoo bar gisee tokko si arrabsitee sirraa callifte hin dhiifta ture kuloo zuurarra deemte akkatti zuurarra mee namni siin dhiifte eenyuun natti hima jedhan namni siin dhiifte hin jira asirra mee namni siin maqaa beektan namni siin arrabsin ebaluu jedha natti hima ebaluu jedha natti hima. Maa badaa nama gootan maa namni xifaatanyama yookaan namni akkuma badii ani mucattii tana eenyu olitti bakka gaarii qabaafan eenyu olitti irraa qolataa turellee warri isitti dhiyaatu akka kiyyaa kanatti irraa hin qolan an lubbuu isii baraaruuf waan ani goone hin jiru aarsaan ani intaloo sanatti hin kafalle hin jiru namni ani isii sababa isii itti muufanne hin jiru wallaahi wabbillaahi isiniin jedha namni sababa isii ani itti hin muufanne hin jiru jechuudha isiidhaaf jecha isiidhaaf jedhee nama isii godhadhe. Har'a faallaa deebitee minnoo qurxummii uummanni haasa'u san taattee bar qurxummii argitee odoo akkatti nyaachiftu namitti nyaattedha san natti taatee bar. Nama takkaan jaartii xiyyaafuu galata akkasii oolee hin beeku jaartii xiyya ilmoo xiyya hiriyoota ollaa xiyya akka isiitiif oole galata nama takkaa oolee hin beeku. Galata gaafa jedhu birrii lakkaa'ee keessatti kenneefi miti. Isiin akka jiraattuuf akka nama taatuuf akka namaan wal hin lolleef nama wal lolteen akka argitee tarkaanfii seeraa fi tarkaanfii humnaa irratti fudhanneef Itratiin ani mucattii tana hin goone hin jiruu isiniin jedha bar deebitee na nyaatte malee. Inde maal gochuu qabna nuti gaayis? Maaliif xifaatanyaa nu gootan? Isinitti mee bar duraan hin himanna. Wanni himannuuf anatti himatan yookaan nama biraatti himatan amma taraan kiyya eenyutti himadha? Taraan kiyya eenyutti himadha? Sanuu odoo balleessatu waa ta'e bar. An isirraa jaartii tiyya dhoorguu dhaqe waan isin ajaa'ibu jaartii tiyya isiin arrabsinaan jaartiin tiyya aarte dhayxetti. An odoon argin dhayxe sanuu an laayif irra ture aarte. Mucattii nu bira galtu saaraa diqqoo takkatu natti hime siiduuna fi fattiyaan siiduuna arrabsitee siiduunaan aarte dhayxeerti. Amma dura seera kaayef jara lachuu akka walitti hin muufanne yoo walitti muufatan illee akkanatti himatan. Isiin lakkaa maqaa kennan argitee sababattee biyya galuu barbaaddi fakkaata nu yaabbattee ani jaartii tiyya dhaqee wayita achi deeffadhu reedii fi si jaarsaaf jaartii ta'anii na tumuuf deeman. Si tumuuf nama lama nu barbaachisaa? Maaliif si tumna sila? Viidiyoo na xalbaate kun waggaa 10 siniisu ee viidiyoo asirra mataa isaa sirrishe. Poolisii Masriitti qarshii takka kennitee baata habiibti. Ee nagar asirra mataa isaa sirrishe. Ati nu dhiisteef poolisa biyya kanaa tuffatte seera biyya kanaa maalirraayi? Anatu akka biyyi kun tuffatamu godhe sirraa kadhadhee ijoollee silaa ijoolleen gaafsan afaan si qabsiiftee mana argitee mana sirreessaa keessa teettee adabattee jiraatta turte. Nama si godhuuf har'a nama taataa bor nama taata osoo jedhu ana irratti dhuftee jechuudha har'allee har'a har'aatu argitee wal loltanii maqaan keessan alatti hin bahin jedhee jaartii tiyya sirraa qabachuuf jaartii tiyya sirraa qabachuuf dhaqee jennaan na tumuu dhufee jette afaan guuttatte maal rabbiif rasuulii jedhi rabbuma ofirratti sodaattu maal namni yoo haga fedhe mallaqallee barbaade Xiqqoo xiqqoo bar cinaa cinaa qabeetiniin sobee mallaqa funaannata. Maal kijibaan maqaa mallaqa funaannatu? Ma nagalchaa Oromooti yarra rakkadhe jettu maaliif nu maqaa nu balleessitee galuu barbaadda? Maqaa keenya akka hin taanetti keettetiniin maaliif galuu barbaaddan? Ani sin galchu, an Oromoo sii kadhee sin galchisiisu. Dirqama ana maqaa balleessitee galuu qabdaa galuudhaaf. Samoona maal jechaa turte? Andum ሰው አልፈራም annama tokkoyyuu sodaadhu biyyaan galuu barbaadamee eenyu poolisa natti fida. Kana jechuun maal jechuudha? Poolitikaa taphatte asitti. Nuun sababattee Oromoo ebaluun na hiisisee odoo ani hin qophaa'in galee mallaqa. Nuun hin dalagatin jenneen naatti. Sittiin kadhaani. Baddiyaan rakkattee biyya galuu barbaaddi mallaqa guuraa jedhee sitti kadhadhee si galchaani. Rakkoon qabu kun. Oromoon namaaf hubannoo jedha namaaf laafa. Dirqama kijibdee maqaa nu balleessitee dirqama reedii faan na hiisettee galuu hin qabdu. Dhuma bar dhuma dubbiiti mana keenya tuquu jechuun siif dhuma dubbiiti. Jaran of jajuu fi miti namni akka nuyi galata ooleef hin jiru kanaaf dhuma dubbii. Wallaahi wabillaahi በጣም ነው ያፈርኩት እኔ በጣም ነው ያፈርኩት amanuuf rakkadhe gisee isiin argitee jaarsaaf jaartiin na tumuu dhufan jette lamaaman kabbade lamaaman kabbade. እኔ በጣም ግራ ገባኝ ጀረነ Mucattii tana wallaahi wabillaahi eenyu wal naman namni akkatti jaalatu namni akka kabaju sadarkaa kana gabbu'ee ila silkii tiyya wayne laayivii seene wallaahi wabillaahi wayne wayne gaarii yaaduun xalaata hamaa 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 si godha namaaf gaarii yaadina anarra har'a isa dhumaa amma booda namarraa ol bayan isa dhumaa maaliif beeytani gaarii yaaduun akka badaa ta'e ilaa har'aa kana sa'aatii amma daqiiqaa 10 dura ani mucattiin tun namaa waliin lolin je'ee fiigee argitee jaartii tiyyarraa dhoorguuf dhaqe. Maal ani mee jara keenya isin taasisaba namni karaa barbaade nama xaqqa'uu hin danda'u. Anarra mucattii tanarraa dhoorguuf dhaquun kiyya reediin na tumuu dhufee. Sadarkaa kanatti namni si tuffata jechuun በጣም in ulfaata. Jara keenya dhiifamoo naa godhaa wallaahi wabillaahi. Ati dhiisii miti jarana maali ma dhiisaa oolla gisee hunda piraankii maali hayaat piraankiin ka maali በጣም waan godhu dhabne dhugaa siima hayaat dhiisi dhiisi yeroo naan jettu argeera akkamitti dhiisna mee hayaat namni kuni anaa miti nama guutuu siin jedhaara bar nama guutuu biyya kanaa kan isiin hin tuqin hin jiru xifaatiin ka'ee nuti jettanii yaaddan mucattiin tuni badii an ofii kiyyaa kaleessa xabaqaa isii turee isiin hin jechaara bar xabaqaa isii mucattiin tun har'a nama taati bor nama taati jedhee nama akkaan jaalladhu nama akkaan kabaju waan isiin ani hin beekne mungkin rakkoo biraan irraa qabaatu marti mucattiin tun har'a baatii tokko dura lafumaa kaatee na cufte dura ofumaa hin beeku ani waan isiin taatee na cufte I don't know isiif rabbitu beeka na cufte. Ay ችግር የለውም jedheetuma dhiise kaani nama si cufe tokko maa na cufte hin jettuuni ani hin beeku waan ta'eef sababa ima dhiise waan isiin taate isiif rabbitu beeka. Har'a gisee san wal cufuun kee nama dhufe achii dhufte Walitti barree jira harraba.